Harka fuune akkam naga jirtanii hordoftoota Oromoo Samsung. Nageenyi badhaadhaas ni jenna. Har'a viidiyoo haaraa tokko qabannee isiniif dhufnee jirra. Viidiyoo kana keessatti akkaataa AdSense keenya karaa toora baankii keenyaa wajjin wal quunnamsiisuu dandeenyu irratti deebii gabaabaa isinii qabna. Amma xumura viidiyoo kanaatti obsaan dhufaa turas ni jedha. Osuma jennume ati eenyuudha naan jechuu dandeessan. An aliifuudha. Toora chaanalii hankootii isin beeksisuu dhufe. Chaanalii koo description irratti linkii isaa isiniif kaa'a. Irra deemuudhaan subscribe gochuudhaan odeeffannoowwan teknoolojii garaagaraa salphaatti argachuu dandeessan. Amma kallattimaan gara viidicha har'aaf qabannee dhufnetti isin dabarsa. Turtii gaarii. Torbaan lamaan tokko dura AdSenseen imeelii kana fakkaatu ergee ture. Imeelichi maal jedhaa? Waggaa dhufu yookiin bara dhufurraa eegalee karaa Western Unionitiin maallaqa kamiinuu kan maamiltootaaf hin ergine ta'uu beeksisee jira. Sababa kanaaf ammoo karaa biraa ittiin maallaqa isinii ergu qopheeffadhaa jedhee turee jira. Kun dhimma kanarrattidha kan ibsa isinii kennu. Karaa Western Union kun bara dhufurraa eegalee kan hojjanne yoo ta'e haala kamiin AdSense keenya gubbaarraa maallaqa argachuu dandeenya yookiin maallaqa nuuf ergama. Video kana keessatti deebisan argattan. Erga AdSenseen bara dhufurraa karaa Western Unionitiin maallaqa nuuf hin ergine ta'e immoo nuti immoo karaa kamiin fayyadamuu dandeenya kan jedhu video kana keessatti deebisaas ni qabanii dhufnee jira. Amma xumura video kanaatti nu faana turaas ni jira. Amma kallattimaan gara viidichaatti wajjin haala barruu turtii gaarii. Jalqaba web browserii kompiitara keenyarraa yookiin moobaayilaa keenya banuudhaan gara toora marsariitii AdSense deemna jechuudha. www.google.com/AdSense jechuudha. Websaayitii Google Adsense haala kanaaf nuuf banama jechuudha. Fuulli jalqaba websaayitii AdSense arginu isa kana fakkaata. Nuti ammoo mallattoolee tuqaa sadiin kallattii gubbaarra jiran sana irratti tuqna. Gaafatun filannoowwan garaagaraa hedduutu jiru. Filannoowwan jiran keessaa payments kan jedhu irratti tuqaasna yookiin kilik goonaa jira. Paymentii keessatti filannoowwan garaagaraa jiranii nuti ammoo kallattiidhaan iddoo manage payment methods jettu jira. Ishee irratti tuqaasna jechuudha. Manage payment method keessatti wantoota yookiin karaalee kafaltiin ittiin raawwataman kan arginu jechuudha. Fakkeenyaaf kiyya kun Western Union fi wire transferidha akka argitan kanatti. Isin ammoo haara dabaluu barbaadan maal gochuu akka qabdanidha kan isin agarsiisu. Isin ammoo warri haara dabaluu barbaadan add payment method isa jedhu irratti tuqxan jechuudha. Add payment method gaafa hidhan filannoowwan garaagaraa lamaatu isinii dhufa. Kanaan dura filannoowwan sadi ture jechuudha. Amma Western Union keessa waan hin jirreef isaan lamaan jiranii. Isaan lamaan keessaa immoo jalqaba add new wire transfer ka jedhu tuquudhaan karaa baankii keenyaatiin wal quunnamsiisnaa jechuudha. As keessatti guutamutu jira. Guca kana tokko tokkoon maal akka ta'an kan isin agarsiisudha isin timura. Inni jalqaba irra jiru beneficiary ID jedha. Kanachaan maqaa keessan barreessitanii jechuudha. Maqaa keessan isa sirriidha. Isa waraqaa eenyummaa yookiin ID yookiin paaspoortii keessan irra jiru barreessitanii. Inni biraa immoo inni lammaffaa immoo name of the bank accountdha. Kanachaan maqaa keessan kan buukii yookiin daftara baankiin isiniif kennu irra jiru haaluma daftara irra barreessu saniin iddoo sana irratti barreessuu dirqama qabdan jechuudha. Fakkeenyaaf kan koo Aliifuu Hajii jedhee barreessaa jira. Ittaan suudhaan immoo erga maqaa barreessanii booda baankii itti fayyadamtan yookiin maqaa baankichaa yookiin baankii itti fayyadamtan jechuudha. Fakkeenyaaf an Daashin baankii fayyadamu jira. Daashin baankii itti barreesseera jechuudha. Daashin baankii isin ammoo commercial yoo fayyadamtan commercial bank of Ethiopia Awaashin fayyadamtan yoo ta'e iddoo sanitti ammoo Awaash baankii itti barreessitan. Inni biraa ammoo Swift koodiidha. Swift koodiin kun ammoo koodii addaa isin
koodii Swift koodichaan koodii addaa baankii martuu dhuunfaatti qabudha jechuudha. Kanachaan akkuma fakkeenyaa fi taargaa konkolaataa yookiin lakkoofsa gabatee konkolaataatti jechuudha. Kanas amma fakkeenyaa fi baankii Awaash fayyadamtoota Swift koodii baankii Awaashii salphumatti Google gochuudhaan argatan jechuudha. Fakkeenyaa fi Google gubbaa irratti Awaash Bank Swift code jedhee gaafa search godhu yookiin barbaadu Google gubbatti koodii baankota hundaatu salphatti argata. Fakkeenyaaf kan Awaash ta'eedha isanii jechuudha. Yookiin ammoo toora marsariitii warraa gubbaas ni jira. Fakkeenyaaf awashbank.com irratti ta'ee jedhee qabanii isa kana jechuudha. Isan koppii godhee iddoo kanarratti paste godha jechuudha. An daashinii fayyadama waan jirateef amma daashiniidha akka warra daashinii fayyadamata daashii ta'a isa jedhu kan fayyadamaa jechuudha. Inni biraa immoo account numberii keessan barreessanii iddoo kanarratti kan baankii keessanii jechuudha. Erga barreessanii booda barreessan amma iddoo kanatti blur godhee lakkoofsa baankii accountii kan kooti waan ta'eef sababa saniif isin ammoo lakkoofsa buukii keessa irra jiru accountii keessan ka baankiidha iddoo sanatti irratti barreessitu jechuudha. Inni biraa immoo intermediary baankidha. Isa kanarratti isin wanti barreeffamu hin jiru waan ta'eef qajeelama maallaqni baankii sadaffaa bira sun keenya gubbaa waan nu ga'uuf nuti isa hin barreessinu inni nu barbaachisu save goona jechuudha. Ergas booda erga save goonee booda gara duraa deebuudhaan baankii keenya innani irraa gara primary deeffannaa jechuudha. Primary jechuun qajeeluma maallaqni nu ergamu gara baankii keenya akka nuuf galu jalqaba irratti isarra nuuf ergamaa jechuudha. Anamma gara baankii kootitti deeffadhee jira jechuudha haala kanaan. Irra deebiidhaan waliin dachaanii jirra akkam ture viidiyoon keenya. Simtolee miti. Eeyyee akkasumas irraa waa hubattan jennee yaadda. Yaada yookiin wanta isiniin galle yoo qabaattan karaa komentii irratti nuuf barreessaa. Isiniif deebisnaa yookiin viidiyoo biraan kan barbaachisu ta'e isiniif hojjannee dhufna waan ta'eef turtii gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoo biraatiin wal agarraa yeroo gaarii chaanalii kan koos description irratti like share subscribe gochuu hin dagatinaa. Turtii gaarii.